كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Gaaf tokko nabii boodaaniin yaabbataa ta'e harreeyya. Gaaf tokko nabii boodaaniin harree yaabbadhee jira ja. فقال لي Naan jee ja. يا معاذ. Yaa Mu'aazu majii. يا معاذ. Mu'aadoo. أتدري waan Rabbiin gabroota irraa qabu ni beeyta? ما حق الله على العباد؟ Waan Rabbiin gabroota irraa qabu ni beeyta? وما حق العباد على الله؟ Waan gabroonni Rabbi irraa qabu hoo ni beeyta? قلت Rabbi rasuultu beeka malee ani hin beeku. قال Jee. حق الله على العباد Wanni Rabbiin gabroota irraa qabu isuma geebaranii gabbaru. ولا يشركوا به شيئا. Waa takkallee cinaa geebaruu dhabu, jinni, nama, qabrii, qubbii mixillee mantaan. وحق العباد على الله Oggaasan duuba wanni Rabbi gabroonni Rabbi irraa qabu ألا يعذب inni ni qixaaxuu dhabuudha, nama shirkii hin qabne qixaaxuu dhabu. قلت Niin jee, yaa ergaa Rabbi, أفلا أبشر الناس؟ Ummatan gammachiisu, haafirraa gammadaniin gammachiisu. قال Qaala laa, lakkii. تبشرهم Laa tubashiruun, gammachiisuun baddin. فيتكلوا Fayattakiluu, laa ilaaha illallah irra irkataniiti, wayadacu amala, dalagaa dhiisanii, gammachiisuun baddin. أخرجاه في الصحيحين. Bukaarii Muslimii akkanuma ja'a jechuudha. باب فضل التوحيد. Achi durra. سبحان الله.